يا الله تهانسك فموت خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نسل الدين يا الله تهانسك فموت خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نسل الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسين كنا كلام سيرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام لالجسه ما تدري مثلا ما اللي اتفوفنا يرون من سيرة رسول عليه الصلاة والسلام براتو أبتي أفر فدركاي afrii san akka gaaritti beekee sanirratti siiraa rasuula rabbii baratuu eegaluun barbaachisa. Qabxii afran kanarraa ta tokkoffa'aa, siiran nu barannu kun masdara tashriica amantii islaamaa tahutti amanu. Kana jechuun siiran daliila rabbiin guddaan qabadhaa itti bulaanuun jedhe irraa tokko kalammataati. Daliilli tokkoffa'aa qur'aana, masdarri lammaffa'aa ammoo sunnaa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam, ka sadaffa'aa ijmaaca, ka afraffa'aa qiyaasa. Wama afraan kanaan namni daliila godhachuu danda'a. Yoo waan tokko fakkeennaaf haraama jette, maaliif haraama yoo siin jedhan, waa afraan kana keessaa tokko dubbatta. Wanni kun haraama jette, maaliif haraama siin jedhan, waa afur keessaa takkuma himta. Wanni shanaffa'an jirtu. Ta tokkoffa'a, rabbittu qur'aana keessatti akkana jedhe, saniif haraama jetta. Lammata, rasuula rabbit alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe yookaan akkana hojjate hadiisa keessatti, kanaaf haraama jetta. Yookaan ijmaaca ulamaa'ii islaamattu afaan tokko tahee wanni kun haraama jedhanii irra walii galanii, saniif haraama jetta. Yookaan ammoo qiyaasa, waan biroo ta rabbiin dubbate, waan biroo ka rasuuli rabbii hojjate sanirratti qiyaafnee wanni kun waajiba yookaan haraama yookaan ingaa yookaan akkana jettee murtii kennuu dandeetta. Waa afran kanaan waan tokko hayyamanii yookaan waan tokko dhoowwan daliila jedhama, masdara tashriicaa jedhama, bakka amantiin irraa madditu jechuudha. Wama afran kana irraa maddite amantiin. Siira rasuula rabbii duuba alayhi salaatu wassalaam utubaa lammaffa'aati. Waa'ee afran kanaan keessa utubaa lammaffa'aati, qur'aanan booda jechuudha. Hadiisa rasuula, hadiifni rasuulaa siiraa rasuulaa wajjumaan deema. Rasuulli akkana jedhee, rasuulli akkana dubbatee, bakka kanaa dhaqee akkana hojjetee, wanni kun kulliinu siira. Hadiisallee siiraaf hadiifni duuba tokko jechuudha. Wama rasuulli hojjete kanat ka rasuulli jedhettu gamanaan siiraa seenaa rasuula, gamanaan ammoo hadiisa rasuulaati, sunnaa rasuulaati. Jechi inni dubbate, jechi rasuulli dubbatu sunnaa rasuulaati. Hujiin rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam hojjetu sunnaa rasuulaati. Wanni rasuula rabbii biratti hojjetame sunnaa rasuulaati. Sunnaa rasuulaa kana beekuun hin dandayamu siiraa beekan male. Namni osoo siiraan beekne sunnaa rasuulaa beekuu hin danda'u. Yoo siiraan beekin sunnaan rasuulaa namaan galu. Kana jechuun siiraan bakka wanni kun itti dubbatamte, akkaataa wanni kun itti dubbatamte, nama yeroo rasuulli dubbatu wajjiin jiru, haala sababaa waan kana fidde, maalirraa wanni kun dhufteen, siiraa guutumatti oduu guutuu sii galtu. Fakkeenya, rasuula bakka takka deemanii waan tokko jedhan. Hadiifni gabaabinaan wama rasuulli jedhe san nu barreessa. Ammoo achi deemanii lolli argamee, namni hagana akkana tahee, maalii tahee, eegasiin booda rasuulli araarsanii akkana jedhaniin tun Siiraa rasuulaati tun ammoo hadiisa san bareechifte. Haga duraanirra hadiisa san sii ibsiti, haga silaa sii galurra sii galchiti. Hadiisa keessa garta jechuu gallaalte. Hadiisa rasuula rabbii baratuun, sunnaa rasuula rabbitti buluun waajiba nama muslima tahe, nama muslima tahe irra. Rabbii maal jedhe? وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. ربين حديث سيكني نجده أك waan rabbiin guddaan buuse ifa baaftee ummataa galchituu. Hadiisa jechuun qur'aana fassara. Hadiisa garii hujiidhaan fassara rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amma rabbiin guddaan salaata salaataan hin jedhu, aqiimu salaa jedha. Rabbiin bakka hedduu keessatti salaata dubbate, salaata salaataa jedhe. Qur'aana keessatti ammoo rabbiin nuu ibsee, salaanni zuhrii rakaata 4 nuun hin jenne, salaanni asiraa rakaata 4 nuun hin jenne. Rabbiin salaanni magribaa rakaata 3 hin jenne, ishaa'in 4 hin jenne, fajiriin 2 hin jenne. Kana maaltu jedhe? Rasuula rabbit afaanin jedhanii, hujiinis mul'isan. Ol ka'anii salaata rakaata 4 salaatanii, sahaabaa salaachisanii, hujii nu garsiisan. Sunnaan kun maal ta'e duuba? Jecha rabbiin guddaan qur'aana keessatti salaata salaataa nuun jedhe san rasuulli alayhi salaatu wasalaam hujii nu ibsa jechuu, tafsiira jechuu. Hujiin rasuula rabbi, jechi rasuula rabbi tafsiira qur'aanaati. Wama rabbi achitti ammare asitti nu barsiisan. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam kun akkamiin hojjetama jechuu nu barsiisan. Rasuula qawlii isaanii baranne faana deemuun dirqama. من يطع الرسول فقد أطاع الله. Yoo rasuula rabbii faana deemte, hayyamte rabbii kan kee qawlii rabbitti bulte jechu. Yoo ammoo sunnaa rasuula rabbii didde, qur'aana haga feete qaraatu, haga feete haffaddu, sin fayyadu. Sunnaa rasuula rabbii qabattu male qur'aana hin qabanne jechu. Qabatiinsi ati qur'aana qabadhettu sun dhara, yoo qabatiinsi sunnaa wajjin jiraate male. Rabbiin maal jedhe? فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا انتان جد، وربك، ربي كان كيتك كد، لا يؤمنون أمن نتن أمن ومبنسون حاجة مالتهنت حتى يحكموك فيما شجر بينهم، haga waan isaan jiddutti argame murtii rasuula rabbitti kennatanitti rabbitti hin amanne. Eega kennataniile haga itti quufanitti. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Murtii tanteetitti quufanii haga harka kennatanii jaalatanitti natti hin amanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hujii rasuula rabbi akka isaan itti bulanitti bulle, akka isaan deemanitti deemne, karaa isaanii qabanne, jecha isaaniit hojjenne. وما آتاكم الرسول فخذوه من جل ربي وما نهاكم عنه فانتهوا. والرسول ربي اسنت فيده قبض، وان الرسول دو وما kun duuba jechuun masdara sunnaan rasuula rabbii bu'ura amantiin islaamaa irraa madditurraa tokko, siiran rasuulaa sunnaa isarraa tokko. Kun qabxii tokkoffaati. Qabxiin lammataa, rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam baratu, baratu, eenyummaa isaa kana qajeela baratu. Guyyaa isaan dhalatanirra haga isaan du'anitti jiruu isaanii guutuu qaqqabanii baratu. Qabxiin sadaffa'a, jaalatu rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Eega baranne Jaalatu hagam takka jaalanna? Haga jaalannu isaantu nu hime. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Laa yu'minu ahadukum حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Tokkoon keessan in amanu jedhe, namni tokkolleen iimaanan argatu jedhe, mu'minan ta'u haga maal ta'utti? Haga rasuula Rabbiitiif, haga Rabbiif rasuulli isaa isa biratti waan hundarra jaalatamaa ta'utti. Kana jechuun yoo waan tokko ka Rabbiif rasuularra jaalattu qabaatte, Rabbiif rasuulatti hin amanne jechuuti. Haga namni waanni waan hundarra ati jaalattu Rabbii kan keetiif rasuula kan kee ta'utti, alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti addaan baasanii haganarra, sanan isaa saxiixa, Bukaari Muslim odeesse tokko keessatti addaan baasanii nu himan. Maal jedhan? Laa yu'minu alcabdu, gabrichi in amanu jedhe, hattaa haga akuuna an tahut ahabba ilayhi, isa biratti irra jaalatama maalirra? Min ahlihi, warra ifirra, haga niitii isarra Rabbiif rasuula Rabbii jaalatutti, haga dhiirsarra intalti Rabbiif rasuula Rabbii jaalatutti, wamaalihi, horii ifirra, wannaasi ajmaciina, ilma namaa hundarra, haga lubbuu tanteeti, warra kan keetii, ilma kan keetii, fira kan keetii, horii tanteetii, hujii tanteetii, daldala keetii, haga kana hundarra Rabbi rasuula Rabbii jaalattutti Rabbii kan keetit in amanne rasuulli alayhi salaatu wassalaam. والله سبحانه وتعالى أعلم. ربي قدان نما خيري دقاي خيري تفيدته سنة رسول ربي تبوله كرا رسول ربي قبته رسول ربي شفع رسول ربي أرقته حودي رسول ربي رادوغي جنة الفردوس رسول ربي تكيس جنة الفردوس كيستي رسول ربي تولغي ربي قدانها تاسسو. والله سبحانه وتعالى أعلم، وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وتقبل الله منا ومنكم.